السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أحسن خلقي كما أحسنت خلقي. يا ربي كوما نبريتش ذاتي حال خياس نبريتش قد عجب دور بر حال غارين دعوان اللي يوني في دعوان انغوت نما همم تك بدال نما همم تك خرار رحمات اللي حال غارين انس دي بفتا اينور الله ايغا نبي الله صلى الله عليه وسلم صحابوتا رلالنه تابعيوتا خيسا عالم قدا تكو واي حال غاري رتي وان اني دعواران غودن سينما. الامام ابو حنيفه امام من افران كيسا خدورا ابو حنيفه دا خراس قدا دا عمري دانس ابو حنيفه كن سينا ببريد دودا تو اسرا دفا تاته تكا اسا مودته مي تاته تنا دغيفدو اولا تكو قبا ابو حنيفه اولا نسا خني گلگلو فرشودا دوغا نمچاوا فرشو dhugee waa usaa namni namni ollaa isaa farshoo dhugu gaa waan inni tahu nama ollaa san mudatee beeka manarra cafaqa hulaarra tuma hedduu iyyansaan goohinsaan waan adda addaatiin hedduu isa taabaa ture. Galgala tokko duuba akka tasaa tahee sagalee isaa dhabe. Yaadeewu hay namticha dhiyoo tana isa rabbashu kanna mana isarrattum sagaleen isaa dhabamte kasi ganama haadha mana isaa warra isaanii jedhaqee ijoollee abbaan keessan eessa jira jee gaafate. Abbaan keenya bar inni hidhame jeniin. Allah yoom hidhan bar kalee asrii qabanii hidhanii waan abbaan keenya gaa waan dhugu tanaas hin dhiisu inni machaawaa je'aniiti kanatti tanumaaf jecha qabanii hidhanii baratti dhiisuu diddeemee jeniini. Allah duba kami fataraa fi kana waa geessitaniif iboo jee gaafate jechuudha. Da'aasa hin jenne laal. Hayyee rabbichi hin baasin kanamo nallee rabbashee hin jenne. Akkasitti duuba haya ji'ee gaangee isaa yaabbatee yeroo san keessa gaa baajaajiin fudhataniif yookiin makiinaan manaata fudhatan fardaa fi gaangeedha. Farda isaa yookiin gaangee isaa irra bahee iddoon itti hidhan fagoo waan taateef laaluudhaan kutu. Yeroodha bakka mana hidhaadhaa dura dhaqee mana amala sirree isaa duratti irraa bu'ee qaallicha laaluudhaaf karaa mana hidhaadhaa ol deeme namichi mana hidhaa keessaan akkana gallaala. Gallaalee maal ja'a uummataan laa sheetichi kun ragana ba'uudhaa dhufe laa sheetichi kun na gammaduudhaa dhufe inni na jajjabeessuudhaa dhufe ittinis jee eega. لكن فكانت المفاجأة والنسبة تسبي وان النفران إيجنتات مالجين أبو يوم دمت مال سنجان جانيو سيدوفي جي سنجي جيزة تنكنوفي أبو حنيفان قال الجبر شورو خدوري سدراريف خدنف ربي هدويتو نكيسا إسها باسو إسن كيسا إس ربي هباسو هدويتو لو ما خيسا جرو دعوة دقونة جا خيسة والجبون هم barbaachisu rabbuma isa kanaa'uu jallisee rabbuma isa kanaa'uu kana godhe isa kanaafuu rabbiin rahmata haa godhu ani immoo kana qajeelche galanni rabbiif haa gahu jechuudhaaf barbaachisa malee hamma dandeenu walitti hamtuu yaaduudhaa miti. Hogguu kana duuba qaallichi ajaa'ibee waan san sodumaa wajjin irraa fudhatee calji'ee achimmee ji'ee warra mana hidhaadhaa kana gaa warra waan hidhaa dubbisuudhaaf warra marmaarii warra jecha namarraa fuudhu kanaa jiraami xaabiyaa ol seene. Hoggaan ibn hay sheekh jedhanii sheekha guddaa takka namni isaatii isin dhabne bakka san hin dhufne inni hin agarre sheekha achitti isaan dhufanii gatteessisanii maal haajamtan sheekh jedhaniin bar gurbaa ollaa kiyyaa tokko fuutanii hiitanii hoggaan ifi je'unu sillee ni derere jan sheekha dhageenyee jirra ammatti itti murteessuu yaana laal waagaa isaanii harkata atilleen sheekha ifiif hin dererinaadha hin dereriminaa isinilleen waan numa nu ergaa ijoollee nama jecha nu kan nu gartee ragaa sheekha akkanatti halkan farshoo guuni fi dhuge manarra cafaqaa jechuu dhageenye jirra fedhu warra nu ergita feetu ijoollee darasootuma kee keessaa illee nama jecha nu kan nu ergita laal jennaan saniif hin dhufne namni kun ollaadha Nillee jallatu shayxaanillee isa meeysu haqa ollummaadhaan narraa qaba arra naa baasaadhaaf hin dhufe malee naatti murtee isaadhaaf hin dhufne. Ajaa'iban dinqisiifatanii maal jettan sheekh janiini bar nuti waan biraatiif inni hine inni bar rakkoo adda addaarra uummatarra fide jennaan lakke arra magantaadha magantumaaf hin dhufe arra naa baasaa jeen. Akkasi gaa ajaa'ibanii ma akkam taana waliin jennaan yaa sheekha eega isin jettan isa qofaami nama 30 illee wajjii gallakkifna jeniin. Kabajaa guddaa qabaniif sheekha Abuu Haniifaa jechuun aalima guddaa qalbii hawaasaatii fi qalbii warra bulchuutii fi warra bulamu keessa jiru waan ta'eef hedduu isa jaalatan waan ta'eef sheekha isa qofaa miti arra sababa keessaniin mana amala sirreessaatii nama hedduu gallakkifna jeniini dhaqanii yaamanii koottaa koottaa jenii warra mee eenyu si wajji baha jenii isaas yaamanii fidanii akkasi fudhadhuu deemiin jeniin akkasi wajji yaan. Halaas da'awaa waggaa meeqa Abuu Haniifaan godhurra tanaatu irra da'awaa ta'e. Tasawwar gallaale gaa qaallichi fi qaanfatee ani arra najjabee isaan eege malee ani arra tanaan waa eege yaa lubbuutiyya ji'ee osoo fi sheenaa fi godhuu sheenaa fi godhuu dhaqee hogguun fi galuu eensi galche haati manaa jetteeni ifi ijoolleen isaa bar sheekumaan na baase sheekamu bar ganamaan dhufeen nutillee mana ede maal tahe sagalee isaan dhageenye eessa jira fayya dhabee jee nu gaafatee baree dhaadhaa nuututti hime akkasi akkasitti inni fi haati mana isaa waliin booyanii tadabartee bo'ate waa rabbiin sin dhiisu nama akkanaa kana osoo inni qabdu ati abbaa mana kiyyaa jetteeni guyyaa sanirraa tawbatee salaataaf xaharatee sheeka qabatee kitaaba irraa eegalee فكان عالما من العلماء علماء قداته قال لتشسن بسبب حسن الخلق حالة لك أبومي حالة بريد أراتو إساقبه سبب سنين عالمته أين أنا وأنت وأنت أتي هو أني هو حالة من نما يا ماجرة يا ربي حالة خير نتولج. السلام عليكم.